Timoteos torba akkas jedhan dubbisi. Guyyaa ja'a booddee Yesuus Phexros fi Yaaqoobii Yohaannis obboleessa Yaaqoobis fudhatee ol gaara dheeraa tokkotti kophaatti isaan baase. Innis bifa ulfina isaatiin isaanitti mul'ate, fuulli isaas akka biiftuu ibse, uffanni isaas akka ifaa addaa ta'e balaqqise. Kunoo Museenii fi Eeliyaas achitti isaanitti mul'atanii isa wajjin dudubbachaa turan. Phexros gidduutti yaa Gooftaa, asitti argamuun keenya attam gaariidha. Fedha kee yoo ta'e asitti godoo sadii ijaara. Godoo sadii siif ijaara. Tokko siif, tokko Museef, tokkos Eeliyaasiif nan ijaara jedhe. Yesuus itti dubbate. Utuun inni kana dubbachaa jirus kunoo duumessi ifa of keessaa qabu tokko isaanitti uffisee, sagaleenis duumessicha keessaa dubbatee, kun ilma koo isa ani jaaladhu, gammachuun koos isatti hin raawwatama, isa dhagaa jedhe. Ameen. Galateeffataa sagalee sana. Akkas jedhee dubbata. Yaada namaa fi yaada Waaqayyoo. Ameen. Mee jedhame nama sin bukkee jiru. Yaada namaa fi yaada Waaqayyoo. Eshi akkas jedha ammas deebisaati. Fedha namaa fedha Waaqayyoo jedha. Namni fedha qaba moo fedha hin qabu? Waaqayyoo barbaacha Waaqayyoo barbaacha yookaan fedha jechuun barbaacha jechuun fedha jechuudha. Waaqayyoo fedha qaba moo hin qabu? Waan irraa barbaadu qaba moo hin qabu? Mee qaba warreetta. Nama sin bukkee jiruun Waaqayyoo waan sirraa barbaadu qaba jedhani. Itti maada balaati. Amma caala jettanii na dhageessu isin boodaan jettu wannan dubbadha. Yesuus Gooftaa. Lafa kanatti sagalee Waaqayyoo kan dubbatu si baay'ee tajaajilamni irraa lallabamneera. Sagaleen Gooftaa kun egaa haaraadha. Bifa haaraa, humni haaraan immoo ganama kana dhufee keessa buufateera. Isiniif ergaan kuni kakuu moofaa keessa kun taane kakuu haaraa wangeela lammataa yookaan wangeela Maatiyos jedhamuudhaan isa beekamu boqonnaa 17 kan dubbise lakkoofsa tokko hanga lakkoofsa 5 isa jedhudha. Ergaa guddaa qaba. Sagaleen kun ergaa guddaa qaba. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaarraa deddeebi'u keessumaa wangeelota arfan keessatti hojii miraakilii gurguddaa hojjeteera. Bartoota isaatti karaa adda garaan of mul'iseera. Hojii ergamootaa yookaan macaafa ce'umsaa seenu kana keessatti immoo isaan kanarraa waan adda ta'e yeroo hafuurri qulqulluu mul'ate macaafa qulqulluu hojii ergamootaa kana keessatti argina. Lafa kanatti garuu bartoota 12tu jira. Bartoota 12 kana keessa sirriitti caqasaa dafee deema. Yeroo keenyarraa kan ka'e. Isaan kana keessaa Yaaqoob, Yohaannis, Phexros namoota jedhaman Gooftaan Yesuus Kiristoos biyya lafaarraa qumnuun jiraachaa turretti oguu jiraachaa ture fooniin jechuudha. Beektunni kun hiika baay'ee yookaan barnoota baay'ee qaba. Nama guutuuf waaqa guutuu akka ta'e beektu. Yeroo hundumaa Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kadhataan dabarsaa gara ofii isaatii kadhatutti yookaan gaara gubbaa iddoo jedhamutti namoota baay'ee jira. Hubadhaa ergamoota hedduutu jira. Isaan keessaa garuu namoota sadii filatee deema. Phexros, Yohaannisii fi Yaaqoob isaan jedhan kana fudhatee gara gaaraatti dhaqe. Yesuus Kiristoos maaliif warra 12 sana hundumaa fuudhee gara gaaraatti hin bahin? Waan iccitii guddaa tokko jira. Isaan keessaa nama 3 qofa filatee deema. Isaan keessaa nama 3 isaan amma sidii kaasee gara fudhatee gara gubbaatti bahe. Hubadhaa. Yesuus Kiristoos edda tulluu gubbaatti yookaan gaara gubbaatti isaan fuudhee bahe. Yaati Phexros fa'aa, Yaaqoob, Yohaannis fa'aa achirra bahuun ture. Ilaalaa barbaacha Waaqayyoo barbaacha namaa galsinii jedhe. Namni gatii baasuun barbaada. Akkuma beekamu bara keenya iyyuu gaara yookaan tulluun jedhamu kun bahuudhaaf yookaan makiina wayii jeettii wayii fuudhee jira nama kaa'e malee amma saafaa kana tulluu gara bishooftuu kana iddoo itti kadhannu jira. Baay'ee badaa iyyuu miti. Achirran ba'aa ooltanii dandeessa jechuudha baqanii jiru. Inni ulfaata baay'ee. Barbaachi Phexros fa'aa gatii baasanii achirra bahuun barbaadan. Hubadhaa. Gatii baasanii tulluu sanarra bahuun barbaadanii wanti isaanii barbaachisu idduma isaan jiran sanatti otoo isaanii dhufee itti tolu. Barbaachi Waaqayyoo immoo isa kana miti. Isa kana qofa otoo hin taane warreen 12 faana waan barbaadan fudhachuu yookaan argachuudha malee yaadni Phexros fa'aa kophaa isaaniitti isaan sadan hiramanii waan barbaadan fudhachuun ture. Yaadni Waaqayyoo garuu isaan 12 keessaa isaan sadan kana fo'atee deeme yaada barbaacha mataa isaatii isaan sadan kanatti agarsiisuun yeroo tokko barbaacha Waaqayyoo nurraa barbaadu argamu
Jeeqamsa waaqayyoo fiddootti waaqa olirraa barbaadu dhaquurraa toleechuu didurraa kan ka'e gatii yeroo baafnu argina. Hubadhaa namni yaada mataasaa fedha mataasaa ajandaa mataasaa barbaada malee ajandaa waaqayyoo hin barbaadu. Kanarraa kan ka'e waaqayyoo sagalee rakkii namoota baay'eetti hima. Hinceeta hin darbitanii nama baay'eetti lallaba. Garuu namni isa yaada waaqayyoo satti himu dhiise yaada mataasaa qabatee waan ta'uuf hin ce'u sin darbu sin ce'u hidduma kana ta'a. Ol kaasis waan sitti hima. Ganama kana nama amantan waa hima. Waaqayyo akkasiin jedhu isatti barbaadu si gachisiisee isan barbaadu si kenne. Amen. Namni tokko iyyee amen haa jedhu. Haleluuyaa. Nama si bukkee jiru qabaatii isatti barbaadu otoo hin taane jedhani. Isanni si barbaadu si caalaa jedhani. Amen. Kanaaf namooti baay'ee yaada yookaan fedha yookaan barbaacha mataa isaanii irraa kan ka'e waggaa kudhan waggaa 20 kana waggaa 5 kana asuma jiru. Warri yaadi waaqayyoo yookaan barbaacha waaqayyoo beekanii barbaacha waaqayyoo duukaa walii galanii akka xiyyaarri fiiguutti kaleessa ka'anii warra waggaa 20 bira darbanii. Ol kaasaa waan settima waan akkasiin jedhu barbaacha koo sii kennaa ispiidii sii dabaleera. Ulmanna warri yaada barbaacha waaqayyoo dhiisanii immoo yaada yookaan barbaacha mataa isaanii jirani waggaa 30 kana iddoo kaan akka qocaatti ittuma sana gaaddisu malee tarkaanfatanii deemu. Nama sittin jirutti du'aati barbaachi waaqayyoo siif haa ta'uudhaan. Itti maamaru barbaachi waaqayyoo sii wayyaadhaani. Amen. Kakuu moofaa keessa yoo dhabne waaqayyoo kan kakuu moofaa qabdanii amma dhuftanii mul'ata waan mistadii tuqa jaha qabdanii dhaannuttanitti barbaachi waaqayyoo nama barbaaduudha lafa tu'e lafa badee tu'ii bara baraa lafatti faradamee barbaaduudha hirma tokkicha qabu fuudhee gara biyya lafaatti hinuuf erge. Rizanii barbaachi waaqayyoo amma sadarkaa kanaatti lubbuu isaan malaatu. Kanaaf Phexros fa'aa gatii baasuun barbaada waan barbaada hundumaa waan tokko sirriitti namni barbaacha mataasaa keessa oguu jiru yookaan fedha mataasaa keessa oguu jiru fedha waaqayyoo arguu hin danda'u. Fedha waaqayyoos beekuu hin danda'u. Ajandaa waaqayyoo bira kakuu waaqayyoo isaa akka ta'e biras ga'uu hin danda'u. Amma fedha mataasaa keessa rooti. Fedha mataa ofii keessaa ba'achuun namoota baay'ee gammachiisu jechuu miti. Gaafa fedha mataa kee keessa baate fedha waaqayyoo keessa galtu namni sitti tuulu si jibbuu danda'a. Wanta hojjetu hundumtuu bitaatti ta'a waan ta'eef. Sinayyuunni samii fi hidhati wal faallaadha waan ta'eef. As kaasee dhaqee. No toovaasiya. Ani maalaan argameettu namoota baay'ee takka mucaa baatutti kaasuutti waan hajii tokko baatee deemaa jiru. Waaqayyo akkasinaan jedha eebba nama baay'ee ganama kana kaasuutti barbaachisa naan jedha. Namni tokko iyyee manaatee Zilo shalari anosa. Dripsa natti ma waaqayyo dhugaan sanatti nama kuratu akka nama waan kaasuutti baatutti akka itti baatanii otoo wajjin gatantaranii arga. Afurri akkasinaan jira. Eebba bara baay'ee waggaa baay'ee dabar ganama kana naan jedhe gooftaan akka sa'aatii 7 walakkaa har'uma kana nama waa harka isaa galuu jira naan jedhe. Namni tokko utaale Nora taja taja. Phexros iddoo mataasaa yookaan fedha mataasaa keessa naanna'aa ture dubbachaa ture iddoo fedha waaqayyoo yookaan iddoo barbaacha waaqayyoo ga'ee dubbate Phexros tokko miti. Waddaa asirratti nama sin bukkee jiru gateetti isaa rukutaati sii galaa jiraadhaan maal siniin jedhe jedhe maal siniin jedhe mee warri sinii galee sirriitti ol fuudhaa akka keessan jeelaa baay'ee maal gol kasame anam hinji ko baname akkuma foonii silaala jirutti maal argameettu kophee iddoo kana gahee irratti ciccitee karaa tokko turree nama ciccite dubeetti uraa caammaa iddoo kana gahee irratti urate isa kana argaa isa kana tolnaa jiru harka tokkotu waa tokko toon dubbatiin baasee irraa darbate haaraa fide amma seetti tokkotti kaawwa argeera. Waaqayyo akkasinaan jedha karaa namoota 22 hin jijjiirra naan jedha. Jesus. Iyyee namni tokko ameen haa jedhu. Kanaaf Phexrosin fuudhee ba'e. Gabaasee sirriitti fuudhee tulluu irratti ol ba'e. Bifa inni kakaleessa wajjin turaniiru. Argitee
yeroo namoota tokko iddoo hundumaatti argama no waaqayyo iddoo hundumaatti hin argamu waaqayyo iddootti argamu qaba iddoo xuraa'ummaa keessa iddoo hamii keessa iddoo jibba keessa waaqayyo hin argamu yaala ቅድስና እግዚአብሔርን ማየት አይቻልም ነው ቁልቁልማን አለ waaqayyo hin argamu waaqayyo iddoo hundumaatti arga jiraachuun isaa bakka hundumaatti garuu addatti waaqayyo nama adda baasee iddootti haasa'u qaba iddootti dubbatu qaba አሜን አሜን ወላካ ሰዋን ስትል ወላከት ገንደከት ቢያከት ማቲከ ከሰት ዋና ከሲንጀሩ አደስ ባሰን ስታሳሲደ አሜን መመያቲ ገርጋራቲ ኢየሱስ ዘናመ ኢየሱስ አመተኮቱ ልበተ ደበላ ኢየሱስ ዘና ኢየሱስ ካናፍ ነቦት ኢዶ ያዳ በርባቸ ፈደዋ ቀዮ ዳቁዋኒ ሰኒ ዋቆ ጉረደርታ ማካ ሰሙዳ ከነዲ ሳቲ ሞቱ ሙንትን ኩልሞሰ ሶዳ ፈደሞ ሰወሊ ማኩንጃለ ከሳ ቀባት ባሰመ ካና ዋቀየ ዶ ቁልቁልማ ፍዶ ቀጀሉማ ተርገማ ዋንተፍ ጀሬ ከና ፉዳችት በይ ኢሱማ ከለሳ ቱትችችረመ ቢፋ አዳቲ ቢፋ ኡልፍናቲኛ ኢሳንት ሙለተ ኢየሱስ ክርስቶስ ጀሬ ሰና ፉዴባው ቡደን ጋሪ ሳላችሁ ምት ኮንኮላታሳ ቢቮ ፉዴት ከሉ ምት ወዳ ማነብ ቢላቤቲ ፎቂ ከሰግራችሁ ሱዳምት ጴጥሮስ ፉዴት ከመበ ያ ነገራሳቲፍ ማዳሰታቲያ ፈዳ ያ ነገራሳ ኡልፍናሳ ጀሬ ከና አደባሰ ሳንታ ሰውዳ ሁሉ ረተልባሰ አረሰልጋን ሲቀራ ወራ ወጋሸ ወጋ ቁራን ኡልፍና ዋቀዮ ደቦታን አያና ዋቀዮ በርባደኒ ዋቀዮ ከሲነ ለቆባንት ሲባሰ ኡልፍና ተወስታጋምሲሳ በመ ያምራዳቲ ኡልፍና ዋቀዮ ይና ኡልፍና ዋቀዮ ተደበላ ኡልፍና ዋቀዮ ተዳበ ኡልፍና ዋቀዮ ጀቱ ለመስቡ ገጀሩ አባቲ ኡልፍና ዋቀዮ ሲበርባች ሳይናኒ ኡልፍና ዋቀዮ ሲበርባች ቢያ ከኛ ተበርባች ኡልፍና ዋቀዮ ተመለ ማርፊ ዶኒ ሜዳምት ኡጋስ ለክት ኡልፍና ዋቀዮ በርባች ወልዳ ክርስቲያና ኡልፍና ዋቀዮ በርባች ፋርፈቶታ ኡልፍና ዋቀዮ በርባች ሰራጆታ ኡልፍና ዋቀዮ በርባች አመንቶታ ወርደ ክርስቶስ ኢየሱስ ዱካቡ ኡልፍና ዋቀዮ በርባች ኡፈና ኡፈኑ ከነጫላ ከኑቶ ከሴና ከኛ መካከለ ጅጅ ኡልፍና ዋቀዮ ካና አፋንከ ዱቢ አፋንከ ያጅጅ ኡልፍና ዋቀዮ ገሩ ነባት ባየ ያኒ ጴጥሮስ ዋሰርግተኒት አፉርሙ ኩሎ ከኑ ኡልፍና ዋቀዮ ኩኖ ቶርነኑ ፊኒ ኢየሱስ ክርስቶስ ጀቸ ተቆ ዱበርቲ ተቆ ቡንድሮ ዳበቴና መገለ ኡልፍና ዋቀዮ ቶርነኑ ፊኒ ኢሳ ከና ከአኬሳ ዋቀዮ ፉዴ ኬሳ ባሰ ያደ መጣሳ ጴጥሮስ ትልበቹ በርባት አሜን አሜን አረዋቱታ አሜን ወርፎ ደከከ አረዋቱታ አሜን ጋር ሰጥማ ኦኬ ታንኪ ኦልካሳ አረዋቱታ ጋብተ ድብቺ ዲዮቸ ጋፈቲ መንደር ኦላከ ወጭ ቡነዱት ነማቶቆ ኬስ አጥቅ ጎዳው ፍኒዋ ቀዮ ዱበለ ሜበ ያ ኡልፍና ዋቀዮ ጀዳ ኡልፍና ዋቀዮ ተበላ ኡልፍና ዋቀዮ ጀዳ ኡልፍና ዋቀዮ ኡልፍና ዋቀዮ ኬሳ ዶጎንጎርንቹ ኡልፍና ዋቀዮ ኬሳ ያድንታለች ኡልፍና ዋቀዮ ኬሳ ጅብንቹ ኡልፍና ዋቀዮ ኬሳ ጥራውማትንቹ ካና ጴጥሮስ ባሰ ቢፈ ኡልፍና ሳቲ ነዳ ጴጥሮስ ትሙለተ ህነ ጴጥሮ ካካዋና ከሲ ያርገበ ወላካስ ጃማ ኮራ ዳና ወላካስ ዋና ከሲ ይደሩ አማህራት ታርግተ ዋን በነስ ያገርሲ ሳይታ ጴጥሮስ ታታ ኡልፍና ከሲ ያርገበ አቀሱማ ደደበ አማ ነባቱ ተቆ ክርስቲያና ወጋ ኩዳኒ ድደማት ማለት የእግዚአብሔር ክብር ምን እንደሆነ አሁ ኦማን በከን ጋፋሲና ነው ፍነዋ ቀዮ መቻዬ ሁታኔ ፋርፎቴ ኩፌ ዳራከ ሰገንገለቱ ኢሳ ዋምበ ከዋም በረከኒ ገዳኒላ አልገባችሁ ይገለ አሜን አሜን ሃሌሉያ ዋይ ንፍና ዋቀዮ ይገል ውልፍና ዋቀዮ ስንትሜረ ወያ በሬዳ ቆቀ በሬዶ ፈቹ ዲማቹ አረገቹ ስርፈቹ ቆፈመት ይገል ነሞታ ባየ ወቃ ዱታኒ ኡገሩ አመድ ዮዳ ገሰን ይዶስ አሞከሱመት ይዮዘኘ ዋሰተ አከሱመት ይተከተ የሰኘረኒ ሜውቶ ሚሳኛቲ ኦቶ ጭሬኛቲ ሚሳውሌ ገልገለ ይዮደረ ደንደ ያከይ ወርግ ተንዩ ደንደ ጉድው ማሰብየ ለፋይ ኑኬ ሰንጅሩ ቶተ ማልቱ ነው ይሲስ ማልቱ ነው ዱበንቺስ አሜን አሜን ኡምና ደርጋጉማት ኖ ደርጋጌሰ ከመጫጫሉ ባየች ከራረ ኢትዮጵያ ኬስ ይዶ ባየቤት ሲው ማፊል ይንደንዳኒ አይችልም ለእግዚአብሔር ክብር የላቸው ፍና ወጣው እንቃል እንጂ ከኑ ፋርፈችስ
نفار فتشي سقما فارفتانيا كانوا يسيس كانوا دبتشيس دبيو بين من دبان نتيجوتين توران يوجد أسكاسك لا لا ما ساكا بارد أما تطبطكم كنا لا لا نبرنون كنا كنا مرجع dan ini degree make master sih kan kamu cakap ul khas karena iwan nak kasih jer ul fina konsisten dalam nasi ni tu kau kasih dia ada bar karena boleh dia ada bar na wala tu saya ada bar itu dah bala karena boleh dia tu pikote jadi tu pikote ul ma kote hoji kote na wala tu saya ul fina si wala tu suara kami mana kaya nu fenu tibuti nu kay sa mawara ba menu oto wara ba menu me ata nu tirta wara ni fitani wanti nu makajir kana du wa kapten na ko to pa wa arre da rufte to shen kas gote socho gute si kesa sa kaso wa sa kema roza pa kema wa arra wancho inni petros obatti poe ba sa tirupat arras pontuata impe garuan nakasite obatti ba sa fina kosi agarsiisa ana petros jarres amma yudu betu tula senegel ta amma dubbata kan jiru ya ko bismati wa nasmiti amma fila darelana e auto dubbata petros aga before fina illi kanu motmar go dubbat garu waccu markan indu dubbise petros calje ci sudan be inase kana bifadda calqise addisa ife akaifa zirgale sirrit wayan sakalqise gafaidu isa kana ko falam matammo lonton bijela fakka kan ara ufatani kan jira garanga da kat tokkacin tab Petros itulabat isan kun mo Musa isan kun Elias ammas manda balafira ulfin sana moda Petros achi kayo akkana mahribo ke sadamma kotti kayo kasettinje goftai isa wajjina sawjalka Jesus wajj gafa ulfin isa sarra dufe hasan ke nama brafana miti amen dubbin ke rakkina fana miti dubbin ke biya lafa fana miti dubbin ke safana wal hudar kake an irira tokko ke sabera irira bratti namota baye galan argena kana akkalle de Petros utale ke goftai takka goftai lembe ina rifata wan balle siuna kale sabitani totai gafa wante godu yufude nam tuto ko fude nam kuta billahi jena dise gofta agaro gofta nakala goftai membe yara ati Jesus dera Jesus namma kumarana to kana kuma barpade la barpade hone de me hasaya dufe Jesus goftai chudan jachudan da garu de sundan de ufin dando wan barpade ga kate fura chundan wan barpade ga kate fura chu barbada membe wan barbada nata kaisa rukasa tirir sal kala chu ada afawa gayot kaba kiba bahalita qara'atineg wal kagafate wal tibilpile wan tati barabaye barbade dabde manaki aga take hagan namni to ko yena har kagalera haja sanaboda gofta edene gofta ko fayidennis akaku tinjane wa to kongo dai Petros kale sajecha kana inastof jechindi hase jecha braga kasje hase gofta enani wa to kongo dai idona namma targama idon kale sature chala amen senigalara idona namma itargama idona tinafi dekun idon kale sature chala wadan kale safana ole chala olman ko ran jijjina olma ko bicham ya sam kon jijjina isa kana ko fati wanna ko ke wayichira utoni jala tino to marbadi wanna rabu fatechira wato kongo dai kale sakka sasa embe nani godo sadini jara godo fudina wanna kasinjar harra kale maqalo tanka kadda chicha ke chichi basija ala to kasa mina mitoko ani chichira mera Petros ya እግዚአብሔር ክብር ሲመጣ የጴጥሮስ ንግግር ተቀየረ እንጂችላ ያሳ ጴጥሮስ ዱቢ ጴጥሮስ እንጂችላ ነው ሊዋቆ ጴጥሮስ ረነን ማለት ካለሰኮ ኦፊኮቲ
ofii isaatii barbaada malee nama biraa dabarsee kennu barbaada. Ulfinni Waaqoo gaafa sirra dhufe ofirraaftee nama biraaf yaaduu jalqaba. Ofirraaftee nama biraaf ta'uu jalqaba. Anaa fotoo ta'e otoo isaa fotoo ta'e ishee fotoo ta'e itti haasofta. Kanaaf ulfinaan isaanitti mul'annaa Phexros godoo sadiin ijaarame tokkoffaa siifan ijaarame. Kaleessa siifin beeku Phexros anaaf malee harkas kaasee guddina arga. Waan si jedhu waan si eebbisa. Bara 2016 otoo hin dhumin ofirraa hafiiti. Kaleessa anaaf jechaa kan turte sirraa hafee sirra darbee biyya baay'ee eebuu abaata. Yennaan tokko siifan ijaare. Yennaan tokko immoo Museefan ijaare. Kana qofaan hin ta'u lammata immoo Eeliyaas siifan ijaare. Ameen. Nama sin bukkee jiru kan qabaati. Barana ilaanime ofirraaftee namootaaf eebbataa taran. Argitanii barbaachi Waaqayyoo gaa Phexrosin achi fidee ulfina isaa agarsiise jecha isaa Phexrosin ለምን ቀየረው? እግዚአብሔር ፍላጎት እግዚአብሔር ፍቃድ እንጂ ዝም ብሎ በቃ ከዛ ተነሱ ሂዱ እዛ ወደ ተራራ ውጡ አቃቱማችን ታትሉ ሮባ አንጀነ ጴጥሮስ ሊደለ ጅጅሩ ጀቻ ጴጥሮስ ሐሳ ጴጥሮስ ጅጅሩ ካና ጴጥሮስ ጅጅራሜ ሲኒፍ ጃራ ሂጭ ኦፍ ወላ ለሰራይ ኢስማ ይሞ ጎቶ ተሚያጭራው ቶቡሰን ጴጥሮስ ቡም በርባት ዋን ከሰ ገለን በነ ከሰ ገለ አናብረና ማባየ ፈለጋዱ በር ዋን ነከሲን አሜን ወረደን ዳሉ በርባዳ ቢዝነስ ከሰ ሰንተኒ በነ ከሰ ገለ አሜን ኮንሲዳይ ከና የና መንጀለ ፍራን ወረ ተጃጅለ በርባዳ ተጃጅለ ከለሰ ተጃጅለ በነ ከሰ ሰንታ ፋልፈናን ወር ፋልፈታ ዱርታና ማዮናት ዳመሽኒ ከለሰ ከሰ ቱረገ ሰዋቆስ ጋልታ ወር ከለሰ አብጁ አርቂ ተወብጁ ቆፈጥ ሲነብት ዋቆ አብጁ ከሙለፈ ቢጂራ ካሮራ ከዋቀዮ ገራችን ሰጉዳት ይደራ ዋቀዮ ካሮራ ጴጥሮስ የደረ ጴጥሮስ አሲምቡለ ማሎ ጂንገዲ ዋይ ኦልባይራ ዋንተ ሃሌሉያ ናማስን ቡኬጅሩ ቀባቲ ገዲም ቦዳኒ እትደበላ ደበ አሪታኒ ጴጥሮስ ኤደስ ይሆናልታን ወልታን ኤደስ ይሆናልታን ጴጥሮስ ተሰረ ከንጀምጁ ይሶዳታ ከንጀምጁ ዱራኮ ኦጅቱ ኮሮና በደሶ ዳቻቶ ያማው ፈና ተቆልዳ ረግፈ ዋንቴ ኦጄ ገሞታ ገደተኒ ዩጋ ፈላልታን ዘራፍ ጀደለ ለሙ ጀነቀ ገማሊያን ፋንዱበት ይጋ መሳንደራ አከመተንዱበቹ ሊሳን አሜን ሃሌሉያ ሜም እንዱበት ደራነ ቻሌንጅ ዶይ ኢዛን ኢብን ሲናብ ጀፍታን ነምጭጋ በወጋፍ ተመናፍ ተጪከው ብሎል ባየ ጴጥሮስ ረት ጋር በመናም ኖ ኢሳ ሲናብ ጀፍታን ከና ዋቀይ ሆባ በለቶት ጎደይ ነሰርጌራ ኢሳ ከነቦ እንዱበት ኢሳ ነርገስ ኢሳ ነጋስ ሉማቹ ቻልሶ ኦቶካኔሳ ኢምባቃታ ኦ ኢፊጋ አብረገሩ ኢራዋን ኑፌ በርባጭሳ በርባጭ ዋቀዮ ዋን ወለርገቴ ሁልፍኒ ዋቀው ሰራዋን ኑፌ ጃረን ሳቸስ ወፍትራ ፉንዱራ ናበተ ኢየሱስ ነው ቻይ ኢየሱስ ይፈይሳል ኢየሱስ ይጅጂራ ኢየሱስ ለገላይ ነው ፉራ ከገሰ ሰላም ይሰጡሞ ካሳ ስለተር ከስ ዞላ ራታ ሳኪያ አራዋን ስለተር አማ ዮናቱ ጀቴ ቡደኛ ተዋን ተገጣስ ገሰ አራገሩ ዋና ከሲጀሩ አሜን ጀቱ አሜን ሁረታ አራዋና ከሲጀሩ ካራከስ ማቃከስ እንጂጂ ሲጀሩ ሴናከስ እንጂጂ ሲጀሩ ኡልፍና ኮስረት ቢላ ሲጀሩ ነብቶ ኮመደና ወያንታኒ ኡልፍና ዋቀዮ ሀጀሎ ታኮ ይሰሩባ አራቀበ ዋና ተጀቱ ኡልፍና ዋቀዮ ሀሉ አራቀበ ዋና ትልበቱ ኡልፍና ዋቀዮ ሀሉ አራቀበ ለፈትናበ ኡልፍና ዋቀዮ ሀሉ ወላቲ ከሰደቱ ኡልፍና ዋቀዮ ሀሉ በረከና አከመታ በረኩማ ለማኩባ ቶርባ ኩራሰደ ኩራሰጋል ዲደበት ኡልፍና ዋቀዮ ሰሚራ ጴጥሮስ ኮቶተኒ ፊደኒ ደመት ከኑርጌሰንቱ ዲበሜካ አሜን ኢለጋሩ ዳን ዲበሜቱካ አሜን አናና ነሚጀሉ ያሜን እንደ አሜን አሜን አመሰን ቡኬጅሩ ቀባነ ዲበማይና ዲበማ ተገበላ ኡልፍና ዋቀዮ ነን ዲበማይና ከና ጴጥሮስን ጭጭረኒ መቃን ሰንጌትረኒ ነሞታን መሰላከስ ኩዳላራንከስ ዋቀዮ ጴጥሮስ ሮልፊና ሳርደ hinjijjirame himmilqay fiigichi Phexro isa kaleessa caala dachaa dabale kana firoota qol nafika
barbaachi keenya barbaachi waaqayyoo wal argachuu baate bara keenya guutuu kisaaraa keessa jiru. Milkaa'uu hojjennee buufachuu tajaajillee buufachuu hin dandeenyu xaaraa kana hin darbu tajaajilli keenya. ስለዚህ የእግዚአብሔር ፍቃድ ምንድን ነው? ፌዲ waaqayyoo maali? Barbaachi waaqayyoo maali? Jireenya keenya irraa akkasuma nyaannee dhunnee waan ta'e inni akka duunuu miti ulfina waaqayyoo ofirra finnee ofirratti barbaanne ulfina waaqayyoo akka mul'isu ulfina waaqayyoo akka agarsiisu. Ameen. Phexros argitanii sagalee tokkoon kai iddoo ulfina sana argate maqaa namicha Naazreeti Yesuusin kai deddeebii kan jedhe naafatu taa'uu jalqabe. Naafatu ka'ee fiiguu jalqabe. Jaamaan arguu jalqabe. Du'aan ka'uu jalqabe. እግዚአብሔር ክብር ነው። ulfina waaqayyooti. Nama sin bukkee jiru qaba ulfina waaqayyooti jedha. Dabalame. Dabala ulfina waaqayyoo jedha. Meeqan keessantu barbaada ulfina kana. Mulkaanee dhaaballa miila keenya. Horaa labaashee labara labas. Galmee cufametu ganama. Maqaa nama baay'eerraa waaqayyo hafuura du'aa nukuta. Baraasee kaateene harkula ta'u. Annana caca humna maqaa Yesuusin ulfinni kun si argatu. Sirriitti kaasaa kan keessame diriirsaa fuulduratti akka zedhaa dubbadhaa maqaa Yesuusin jedhame. Mana koorratti, jireenya koorratti, tajaajila koorratti, hojii koorratti, ulfinni kee haa mul'atu jedha. Nan barbaada jedha. Ani toona si ulfina kana kadhadhu hidhaan nama baay'ee ni hiikama. Toona si ulfina kana kadhadhu abbaa keerraa hidhaatu hojjeta. Toona si ulfina kana kadhadhu haadha keerraa humna du'aatu jaba. Toona ulfina kana si kadhadhu waaqayyo waan Israa'el si moositti dabala. Pura una chiesa, la base catiano base. La corgi sut. E basciano. Sut casa. Afurri goftana attima. Gidduna. Sakanan dubbanna. Namni tokko as keessa jirta. Seetan mana keessa irratti du'a karoorse maqaan abbaa keetii girmaa jedhama. Rasi, rasi namni kun Qur'aanis ta'an jama ta'a adda rakkoon jiru sochoosa nama makanaati makaasa eesh warra kaan deebisa amma kan dubban warra dhageessu fuudha nama si kana Kursati, nama majene. Ara kelku. Sila. Ibegara chai no ko. Ada toti. Ada kati ke malo kursati. Ibegara bakara. Delo ke fadla gosta. Laba dia. Mana ya ada mtetti. Mana ya ada dia tabala bisnis. Maita. Arkan nama kabdi. Mana kena? Isin ortodoksi dah. Okay. Nama ni gofta ichaje. Okay. Arkan kesan tekasa. Arif tu miti. Orkasa. Nano zakia. Maka Yesus Kristus ini. Nana doa anggun doa hanya kalau bahkan cabe atau. Yesus sumkan cabe atau. Yesus sumkan cabe atau. Yesus sumkan cabe atau. Ya marada ti cabera ida me dabala cabera ida naga mutu dabala cabera ida ese tu tiate kema abu sera mati ke ontuna manne abba ki esa dies pusa ana ko famchata me okay mati shi amana ni harga te kasa boleh sakabda? Mek. Boleh sadi. Inaman na isang tuntun. Ano naman? Kasa. Sagale kesan kasati ufane roedani. Dabala ufane roedani. Dabala ufane roeda. Nagam dabala ufane roeda. Ola kaseke. Osama radia. Indut batik. Amen.
du'a fangoo du'a waaqayyo cabse. Amen. Dhuguma sitti maas mana yaalatti geessitaniittu. Dura geessineettu. Maal jedhan? Haaromtuun argamne dhibeen qabu. Dhibeen qabu. Homaayyuu hin jiru jedhan. Waaqayyo Waaqni Israa'el dhukkuba kana ammaa qabe keessaa diineetii godheera. Keessaa du'eera. Galateeffadhaa du'eera. Sirriitti galateeffadhaa maal? Imma Waaqayyo Waaqni Israa'el du'a mana kee haadha kee irraa baasee. Amen. Duutuwaatti kee. Amen. In salphaatti. Amen. Gadda guddaa laa baasee kaatee jireenya isaanii mana isaanii rukutuudhaa dhuguma isinitti hima dukkana guddaan hafuura kootti arga. Hafuura kootti dukkana guddaan arga. Kadhannoo fi sirriitti kaasaa jiru. Nagaddeetti ati keedu. Inna gaddamas. Amma nagaddi. Okay. Maal nagaddi? Keeshoo namni nagaddi obboleechi kiyyaas garuu yaa'u akkanumatti roota bishaan farda nama kaajjalaa du'e maal akka jalaa ajjeesu beeku. Waati kee nagash. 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 Harka keessatti kaasa. Du'a fangoo du'a cabeera. Amen. Balballi du'a cabeera. Amen. Bilisa galateeffadhaa fi. Ati akkasii. Ana kan inni dhukkuba garuu yaa'u darbee amma sammuu kanas na dhukkubaa jira. Bilisa nagaa isheen asii alkool baasta. Ati si. Maal jettaa? Gurra dhukkubaa illee maazanii. Maazanii kee gurra dhukkubaa? Kaasaa akka keessa maqaa Yesuusiin fayyinni haa ta'u. Ati asii deemuu barbaadda? Biyya Arabaa deemuun barbaada. Warreen dubbattu itti kaasaa akka keessa sii banameera. Galateeffadhaa fi. Garuu inni tokko afeera haadha kee garaacha tokko garaacha. Otoo kaastesiif kadhannee gara kadhata biraatti darbu. Meer. Garaacha tokko waa? Maal? Gooftaa qabu? Waggaa meeqa na ture? Waggaa afur. Mana yaalatti geessitanii? Ishee? Mul'anne? Fayyuu didan. Harkatti kaasaa ishee kana sirriitti kadhanna seexan operaasyoonii godhee ajjeesuuf jedha humni du'aa cabeera. Cabeera. Dabala cabeera jedhame. Itti dabala cabeera jedha. Kan keessa abbaan kee jiru maadha? Dhugaa? Haati kee hoo? Nagaash? Okay. Galateeffadhaa nagaan ta'eera bakka. Olfuudha harka keessan siniree biseetu mara kaasaa amma dandeessa. Sirriitti dureessa. Hidhadhaa humna maqaa Yesuusiin dhukkuba adda garaatti dhiphataa rakkataa kan jirtan maqaa Yesuusiin bilisa ba'a. Humna maqaa Yesuusiin bilisa ba'a. Maqaa Yesuusiin fayyaa. Fayyaa. Fuudha harka keessan humna maqaa Yesuusiin harka kanarraa ibiddi Waaqayyoo haa ta'u. Nama jaja harka kanarraa ibiddi haa ta'u. HIV kan nyaatu, kaanserii kan nyaatu, du'a kan nyaatu, salphina kan nyaatu, dhukkuba kan nyaatu maqaa Yesuusiin harka kanarraa ibiddi Waaqayyoo haa ta'u. Harka kanarraa ibiddi Waaqayyoo haa ta'u. Miila isaanii hidhee kan jiru haa gadhiisu. Maqaa Yesuusiin haa gadhiisu. Namni tokko sagalee isaa ol kaasee hiikameera haa jedhu.